Har'amaa inni kan ilaallu viidiyoo keenya erga fe'annee xumurre booda erga xumurre booda maal goonaa attamitti akka beeksisa gidduu galfannudha. Amma kanaafuu monetization kan jedhu yeroo tuqnu akkasitti nuuf fida jechuudha. Monetization goonee kunu akkasitti oonii erga goonee booda monetization erga oonii goonee booda kunoo beeksisni irratti akka maxxanfamu viidiyoo keenya irratti akka irratti maxxanfamee irratti dhufu akkasumas kunoo kan viidiyoo beeksisoon irraan ce'aman kan irraan ce'amne dura yeroo viidiyoon keenya taphachuu jalqabu otuu taphachaa jiruu fi dhumarratti erga taphatee xumuramee booda beeksisni kan irra dhufudha jechuudha. Kun jechuun monetization yeroo goonu. Amma kan nuti ilaallu waa'ee yeroo viidiyoon keenya taphataa jiru gidduutti beeksisa irra dhufu irra gidduu galfachuu isa jedhu irratti wajjin ilaalla jechuudha. Kunoo maal goonaa argitanii kunoo mallattoo eda'uutii fi adbireek kan jedhu laa kunoo addana irra jira. Isa booda hin tuqna jechuudha. Yeroo tunnu kunoo jalqaba irratti eegala jechuudha. Kunoo akkasitti argitanii jalqaba irratti eegala jechuudha. Isa booda asittis hadhama irra taphachuu jalqabu jedheen addana nan tuqaa. Ad break hin jedha. Asittis yeroo ga'u hatabatu hin jedha. Ad break hin jedha. Asittis ad break hin jedha. Akkasuma hin jedha deema jechuudha. Ad break iddoo kanas yeroo ga'u hatabatu jedheen ad break hin jedha. Asittis hadhufu jedheen ad break hin jedha. Asittis ad break jedha. Dhuman deema jechuudha. Man gidduu naqee xumurutti jechuudha viidiyoon. Daqiiqaa 10 ta'uu danda'a, daqiiqaa 8 jalqabee waan ta'eef, daqiiqaa 8 jalqabee hanga sa'aatii 10 viidiyoo sa'aatii 10 isa ta'uu, viidiyoo sa'aatii 5 isa ta'uu, viidiyoo sa'aatii 1 isa ta'uu, viidiyoo daqiiqaa 10 isa ta'uu, viidiyoo daqiiqaa 30 isa ta'uu, kan daqiiqaa 20 isa ta'uu, garuu daqiiqaa 8 jalqabee akkasitti ilaa gidduu galfachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo keessan gidduu akkasitti gidduu galfachuu jechuudha. Ad break jedhaan madeemtu jechuudha. Manni xumuramutti ad break jedhaanuma rukuttu gidduu galchitu ad break jedhaan madeemtu amma asitti waan siqeef xiqqoorraan buta walitti siqee waan ta'eef ad break jedhaan mandeema jechuudha. Amma viidiyoon kun xumuramutti isa booda amma dhumaan ga'e jechuudha. Viidiyoo gaafa dhumu ad break jedheen asitti nan dhaaba jechuudha. Ergan asitti dhaabee argitanii amma kunoo gidduu gashee jalqabee hamma dhumaatti kunoo beeksisa gidduu gashee nan xumure jechuudha. Xumureera jechuudha. Isa booda maalan godhaa? Ergan xumuree kun mirkaneeffadhee booda maalan jedhaa? Kontiiniyuu jedhaa jechuudha. Kontiiniyuu gaafa jedhu hin bahu jechuudha. Ammas kontiiniyuu jedheen. Amma seeviin kun asii na eeggata jechuudha. Innani duratti gidduu naqaa oolee seev jedhu otuu hin jedhin baanaan hin galu jechuudha gidduu. Ofumaan dadhabaa oolee malee ofumaan gidduu naqaa oolee. Kanaafuu maal barbaachisa? Seef jechuun mana barbaachisa jechuudha argitanii. Seef jechuun qabaa. Seef gaafan jedhu innani duratti gidduu naqaa oolee kun maal ta'aa? Kunii. Seef ta'ee naaf taa'a jechuudha. Isa booda seef jedheen nan baha jechuudha. Isa booda duubattan deebi'a yoon barbaade duubatti deebi'een viidiyoo biraan seena jechuudha. Isa booda baak jedheen viidiyoo bira deemuu nan danda'a jechuudha. Kan biraas gidduun naqne yoon ta'e. Isa booda akkasittani dhaqee. Kan biraattis darbee gidduu galchuu nan danda'a jechuudha. Viidiyoo koo kan inni fe'ee hundumaa warreen beeksisa gidduun galfanne haala kanaanan kan biraa immoo fakkeenyaaf amma kanas gidduun galchine yoon ta'e maalan godhaa? Kanas garuu monii godheera gidduun galchine yoon ta'e dhaqee ibsaaqeen yeroon saaqu kun kallattii dhumaaneessan deema monetizationii biraan deema jechuudha. Kallattii maaliif akkas ta'e kunoo kan inni kuffiseef otoo inni saaqeen fixa.
Viidiyoo biraas haaluma kanaanii itti fufnaa jechuudha. Isa booda ittuma fufnee duubatti deebineeti. Viidiyoo sadii afur akkas feenee gidduun galchine taanaan akkuma goonee erga duubatti deebinee booda haaluma kanaanii jalqabarratti kunoo yeroo hundumaa qophaa'ee nu eega waan ta'eef isa jalqabarratti jechuudha kunoo sararattiin akka itti dhaabattee nu eegdi. Aad biree kenneen ma jalqabnaa. Isa booda akkasuma godhaatti fufnaa jechuudha. Amma viidiyoo sana xumurrutti gidduu galchinee amma xumurrutti akkasuma godhaa adeemna jechuudha. Akkasuma godhaa adeemna jechuudha. Kuni amma xumurrutti akkasuma godhaa xumurra jechuudha jechuudha. Akkuma duratti isiniin jedhe daqiiqaa saddeeti irraa jalqabee daqiiqaa saddeetii gadi taanaan garuu fakkeenyaaf daqiiqaa torbaa fi sekendii 59 taanaan gidduu galchuu hin dandeenyu jechuudha. Dirqama daqiiqaa 8 guutuu qaba jechuudha. Akkasitti beeksisa gidduu galchuuf jechuudha. Akka viidiyoo keenyarra beeksisni otoo viidiyoon keenya taphataa jiru. Beeksisni akka irra dhufutti yoo barbaanne jechuudha. Kanaaf kan daqiiqaa 8 gadi nu yaachisu jechuudha gidduu naquudhaa fi gumaa nu yaachisu jechuudha. Yeroo akkasitti walitti baay'ee walitti siqu immoo akkas goonee duubatti harkifna jechuudha. Akkas gooneeti duubatti harkifna jechuudha. Isa booda kontiiniyuu jenna. Kontiiniyuu erga jennee booda maal goonaa? Seef jennaa. Seef gaafa jennu nuuf ta'a jechuudha inni duratti gidduu galchine. Seef yeroo jennu gidduu nuuf gala jechuudha. Isa booda hin baana jechuudha. Ammas kan biraa yoo qabaanne ittuma fufna hin qabnu taanaan kan biraatti ce'uuf garuu agarsiistuu ta'ee dudduubaa kana kunoo asii ishee tunnee duubatti deebina jechuudha isiniin jedha. Gaaffii yoo qabaattan yaada irratti nu barreessaa. Waan viidiyoon irratti isiniif hojjetamu yoo qabaattan yaada keessan nuuf kaa'aa. Waan isin gargaaruu barbaannu, waan viidiyoodhaan isinitti himuu barbaannu yaada keessan viidiyoo jalatti nu barreessaa. Galatoomaa horaa bulaa. Warra kana baruu barbaadaniif immoo sheerii godhaa fi ittiin gahaa isiniin jechuu jaallannaa. Nagaan.